Amma dura waa'ee bilbila keenya kontirool namni nu jala ittiin godhu isin garsiisan ture. Garuu har'a waan hedduu nama rifachiisuu fi waan hedduu of eeggachuu qabdan isin garsiisa. Har'a namni tokko namni dhiyaatu akkanatti dhufee bilbilli kiyya erga ofii socho'uu eegalee yookaan immoo ofii akkanatti socho'uu fi wantoota garaagaraa keessa seenuu eegalee baatii tokko guuteeraa jedhee namni sun. Garuu erga bilbila sanatti fidee dhufee bilbila san ija kiyyaan argee ijuma kiyyaalleen amanuu dadhabee jecha. Namuma isin dhiyaatutu bilbila keessan akka kontirool godhamu bilbilli keessan wantoota garaagaraa fayyadamuudhaan bilbila keessan isin to'achuu fi wantoota isin bilbila keessan gubbaatti odeessitan viidiyoo nama waliin odeessitan wantoota bilbila keessan daawwatan akkanumatti fuulaa fuulatti bilbila keessan ka daawwatu jecha. Har'a wantoota sanirraa akkamitti akka ofirraa ittistan isin garsiisa. Bara 2023 kana keessa wantoota haalaan babbadootu gabbahaa jira. Ciccimoon illee gabbahaa jiran garuu namoonni ofirratti hin beekne irra hedduu nama nyaadhamuuf deeman. Namoonni waa barnoota wahii yeroo sanitti dafaa barnoota sammuutti qabadhaa ittiin fayyadama. Kaffaltii ittiin kaffaltan baasii saantiiba tokko isin ittiin baaftan jecha. Garuu itti fayyadamuu baannaan isinumaatu itti nyaadhama. Allahumma ballaqtu Allahumma ballaqtu. Kanaafuu wanti isin godhuu qabdan gabaabaadhumatti namni sun yeroo bilbila sanatti fidee dhufee bilbila san keessa seenaaree namni wahii isa bira dhufee bilbila isaa irraa fuudhee aappii wahii irratti buusee iimeela irratti guutee kontirool guutuutti kontirool godhee aappii san gubbaa kanarratti akka hin mul'anne haqeera jecha. Aappii sun eessa mul'ata? Bakka lama qofa mul'ata. Bakka lama san yoo ati nama sammuu qabaatu taate nama barnoota garaagaraa hin hordofnee fi ofii keellee waa hin beekne akka nama bilbiluma qofa bitattee deemtee akka ajaa'ibaata sa'a 24 bilbila keessii waliin daawwataa jecha. Tokkoffaa pilaastoor keessa seentan. Erga pilaastoor keessa seentaniin booda bakka qastii tana tuqxanii bakka qastii tana bakka mangee in devikt bakka apps in devikt bakka jedhamu irra cuqaastan jecha. Erga asirra cuqaastaniin booda aappii namni sun bilbila keessan kontirool itti godhatan bakka kanatti mallattoo diimaa siniifaa aappiin bilbila keetii irratti rakkoo guddaa sitti uumaa jiru asirra jira. Asirra dhahee bilbila san ofirraa dileet godhii siin jedha jechaadha. Uninstaal godhii jedhase kallattiidhumaan asirra siif kaa jecha. Irra yeroo cuqaastu asitti uninstaal siif fida dileet ka godhu bilbila kee dafee haqu jecha. Yoo ati san hin beekne nyaadhamte jecha sa'a 24 bilbila kee kontirool godhamee si waliin namni sun fayyadamaa jira wantoota ati bilbila kee irra gootu hunda si daawwata jecha. Bilbila kee yeroo barbaade banee itti fayyadamuu illee danda'a jecha. Laaluu qofaa miti banee bilbila kee akkuma mataa isaatiitti itti fayyadamuu illee namatti illee bilbiluu namatti illee waa barreessuu shakkii tokko malee danda'a jecha. Waan ta'eef wantoota kana godhuu baannaan ani irra deddeebiidhaan isin hime wanti kun waan haala fokkisaadha. Waan kanarraa of eegaa tokkoffaa immoo dhaamsa isinii dhaamu abbaa feete maan ta'een bilbila keessan harka namaatti hin laatina. Bilbila keessan namatti hin kennina. Paaswoordi bilbila keessan illee hin garsiisina. Yeroo ammaa kana siistama garaagaraa hin bilbila cufama ishaaraa qubaatiin ishaaraa koodii paaswoordii fuulaatiin hidhatama. Yeroo nama bira teessan wantoota san fayyadamtanii waan kanarraa of ittisuu dandeessanii isiniin jedha. Like, share gochuun dagatina akkasumas TikTok illee follow godhaadha. Kuma kudhannaa guutaa YouTube channel kiyyallee kuma tokko naa guutuu hin dagatinaadha. Yeroo hedduu isinirra ture yaa uummata Oromoo please subscribe gochuu meetana irraa hin qusatinaa kaffaltii ittiin kaffaltanii like illee godha. Akka namoota bira godhan namoota bira akka jiran barnoonni kun obboleewwan keenya akka irratti fayyadaman akka wantoota fokkotaa kanarraa irraa ofitti eegan jechaadhaan. Dhaamsa kiyya haga barnoota dhufu walitti deebinutti nagaan naa tura komentii jalatti naa barreessaa isin